Oromo ko channel kuni Oromo ko channel da animo burtukaan danuti Oromo video braa gara keessanitti deebi'ee dhufeera akkuma beekamu video kana dura Oromo view gara mana kootiitti dhufanii obboloonni koo na wajjiniin yeroo bareedaa dabarsanii isaanillee channel isaanii irratti dabarsaniiru garuu video sana erganeena maatii Oromo ko channel dhaa fi maafin hin agarsiisu jedhee animmoo qophee koo xumuree gara keessanitti dhufeera Kanaafiyyu isa ilaaltu jechuudha akka itti mana keessatti gargaaramtanii nyaatanii fi ukkaamsaa akkamitti hojjenna isan qabadhee gara keessanitti dhufee viidiyoo kana akka jaallattan abdii guddaan qaba like share subscribe gochuun hin irraanfatina adara ilmaan Oromo view jedha galaati like share subscribe godhaa fi shamarran sadii taanii dhugaamatti viidiyoo babbareedaa gara keenyatti nu geessisaa jiru kanaafiyyuu walaa jabeessinu walaa tumsuu walii wajjiniin hojjennee gamattaa ceenu kanaafiyyuu adaraa keessan dhaqaatii like share subscribe godhaa fi Oromo view kan saanii kan koo Oromo koo kan saanii Oromo view isa jedhudha kanaaf dhaqaatii jajjabeessaanii Karma video saatiitti isin dabarsaa anuma faana jira. Akkam jirtu daawwattoota OView nagaan keenya isin agawachaa har'as akka amala keenya waan addaa isin qabannee dhufne. Kan itti argamnu mana obboleettii keenya burtukaan danuutti burtukaan immoo chaanaalii mataa isheetti qabdi Oromoo koo kan jedhamu chaanaalii qabdi isarratti yeroo baay'ee nyaata adda addaa yerootti namoota agarsiisti yeroo xinnoo gidduutti namooti akkatti nyaata hojjetu mana isaatti muuxannoo adda addaa ishee waan qabdu namaaf hirti har'agaa mana isheetti argamnee jirra akka OView'tti Nui har'a mana burtukaanii jirra burtukaan baay'ee guddaa si galateeffannaa har'a anaaf taliileeni gaafiif deebisiif qabna mana keetti nu affeeruu keetii fi guddaa si galateeffanna. Isinis baay'ee galatoomaa wanta gara mana kootiitti akkas na gaafachuu dhuftaniif immoo baay'een isin galateeffadha galatoomaa. Anis baay'ee galateeffadha asitti nu affeeruu keetii fi Kanaalii kee yeroo baay'ee nan hordofaa nyaata bareedaa hojjetta saharraasi kennaa wait baay'ee namatti tola seen kana kanaalii kana jalqabuun nyaata hojjettee agarsiisutti maaltu si kakaase Ani akka nyaata afaan kootiin hojjedhee agarsiisu wanti na kakaase yeroo baay'ee na yaala nyaata kana aadaa afaan kootiin dubbachaa hojjechuu fi maaliif kan afaan biraan nan ilaala YouTube nan bana yeroo baay'ee afaan biraadhaan nan ilaala afaan kootiin garuu hin jiru yeroo baay'ee malee yookaan barumsa isaa baradhee yookaan waan biraa fitoo hin ta'in afaanuma kootiin hojjedhee agarsiisu quuqama afaan koo maaliif afaan koo isa kaanii wajjiniin wal qixxeessuu yoon kara kanaan nan danda'a ta'e waan mana kootti hojjetadhu yeroo baay'ee wanta addaatoon ta'e waan mana kootti hojjetadhu maafin hin agarsiisu jedhee quuqamuma afaan kootiin hojjedhee agarsiisuuf jecha baay'ee namatti tola yeroo muraasa gidduutti kanatti calqabdee waan kana nyaata keenya agarsiista nyaata kan ambaas wal keessatti agarsiista namooti chaanaalii si follow gootanii akka waan adda addaa baratanii isa duwwaa yuutuun ta'ini waan biraas biratti darbitee agarsiista akkatti fuula ofii bareechifatan akkatti rifeensatti waan adda addaa dibatanii sin goota mee har'a maal nutti agarsiista waan har'a isin yeroo gara mana kootiitti dhufuuf jetta wanti isin agarsiisa jedhee nyaata aadaa biyya koo keessaa isa tokko ta'ee baay'ee kan jaallatamu Dambidollootti dhaladhee guddadhee mujaa Dambidollootti nyaati kun immoo Dambidolloo irratti jalqabesi achi dhufesi amma iddoo garaagaraatti iyyuu nyaatama garuu jalqabni isaa biyya koo gatii ta'eef jechaadha malee Ukkaamsaa yookaan Afaanyii jedhamuun hojjedhee isin agarsiisa jedhee isin Ukkaamsaa yeroo nyaatamus baay'atanii nyaatama gatii ta'eef hojii isaa duwwaatu hin ta'in isin wajjiniin akkas wal geenyee nyaachuuf wanti ta'u Ukkaamsaadha jedhee Ukkaamsaa kana eenyutu calqabe akkamitti seenaa isaa beektaa
seenaasaa yoon baay'een beekneyyuu garuu kan hin beeku ukkaamsaan akkamitti jalqabe ukkaamsaan yeroo nuun biyya turre yeroo baay'ee ijoollee dhagatii ta'ee fi badaa hubantanii isaan qabnu garuu wanti nan hubadhe yeroo amma beekutti garuu maalidha namooti hiriyooti walitti qabamanii hiriyooti yeroo taphatan yeroo maalidhaan yeroo saalaa qanaa ga'u gara mana manaatti deemuurraa wal ga'anii gara mana foonii dhaqanii ukkaamsaa kana birrii ammuma walitti buusanii birrii of harkaa qaban jechuudha. Birrii walitti buusanii ammuma ukkaamsaa kana foonachuma bitatanii haala adda ta'een dhugaa sa'uuf inni biyyaa eessattuu inni argamu ittuma fakkeessuu maafanis qopheessuun sin eege malee innaa garuu baay'ee namatti tola baqa gaafachii hojjetamee ukkaamsaan sun akkasitti dhufu hiriyooti baay'atanii yeroo nyaatanii akkaataan nyaata isaa tabisaa kolfisaa jaalalli iddoo sana jiru mataasaayyu waa baay'ee agarsiisa ukkaamsaan suniyyuu nun sabi keenya akkasitti yeroo wal harka wal qabannee dhaabbannu akka tokko akka Ani immoo seenaa ukkaamsaa kan akka itti dhagayetti warra dhiiraatu hojjetaa jedhanii kun dhuguma. Maal manatti hin hojjetamu dubartootiin beennu yeroo manatti darbee amma yeroo dhufu maaliif abbaa manooti yeroo achitti hojjetanii yeroo hiriyoota achitti hojjetatanii nyaatan gara manaatti yeroo dhufanii nutti maniin iyyuu manatti hojjechuutti kaane malee jalqabumti isaayyuu achitti yeroo wal argan warruma dhiiraatu muree muruuttisi bituuttisi hojjechuuttisi isaanumatu godha. Dammi dolloo Iraanyaa hojjetu jechuudha. Baay'ee ammallee gaa iddoo hundumaatii iyyuu jalqabeera ijoolleen dhiiraa dhugaa sa'uu fi amma biyya dhaqee yeroon dhufetti dhugaa sa'uuf akka durii miti ijoolleen dhiiraa biyya keenyaa iyyuu ijoolleen keenya baay'een gargaarsa jalqabaniiru haadha manoolii isaanii mana keessa gatii ta'eef amma waan jedhu. Baay'ee gaariidha. Baay'ee namatti tola. Kun amma argaa jirra gaawanii. Nutti himta gaamaan fa'aa akka itti daddabalamu maal? Egaa ukkaamsaan yeroo hojjetamu ukkaamsaaf wanti baay'ee jalqaba irratti barbaachisu foonidha. Foonni kun qopheeffadhee as bira jira. Foonni nu barbaachisa. Qaariyaan nu barbaachisa. Sodaachisa baay'ee. Ukkaamsaan egaa qaariyaa baay'ee barbaada wanta ta'eefidha. Yeroo ilaalamu akkasitti nama sodaachisaa garuu ukkaamsaa namni nyaate dhukkubumtuu hin jiru jechuu dandeessa maaliif dhukkuba jiru yeroo baay'ee utaalloo yeroo nu qabu dhukkubuma garaagaraa osi keessaa fuudhee baqa baay'ee waan namatti tolu. Egaa minisootaa jirra waan ta'eef minisootaa yeroo qorraati. Yeroo qorraadha. Dambiitti ho'i sanan. Baay'ee dhugaa yeroo maaliif yeroo akkasitti hojjettee nyaattu yeroo tokko mana koo keessatti akkas hojjenne qorri baay'een tini nuti hojjennee nyaannu nannuma keenya si kakkaasa baqa baay'ee si ho'isa wanta ta'eef. Jinjibilli nu barbaachisa ganaa daakna kana hin daakamne agarsiisuumaaf jechaadha qullubbiin immoo akka kanatti nu barbaachisa zayitiinis soogiddis nu barbaachisa dhadhaan immoo kunoo as jira garuu dhadhaa bishaataan miti nuun achii kan itti hojjennu dhadhaa ho'ituu masee kan gurguramtu jirti dhadhaa akka kanatti qophaa'e miti inni biyyaattiin hojjennu garuu dhadhaa ituun bassin ho'ituun seemmoo jirti ituun bassinuu ta'ee kanatti ho'ituu mataaf dibattu jiramti isadha kanatti lalla baay'ee urgooftu iseedhaan hojjetama achi qaariyaan iyyuu isa kana miti achii kan ittiin hojjennu ishee baay'ee guddu sinichoo. Kana caalamu. Xixinnoo qaqalloo iseedhaan hojjetamti garuu waanuma asii qabnuun hojjenna kana fakkaata kana nu barbaachisa kana fudhannee immoo gara abiddaatti darbina jechuudha. Amma kan hunduma isaa hin daakaa jechuudha. Qofa kana qobaattan daakaa qullubbiif jinjibila walattan daakaa jechaadha. Gaafa qaariyaa keenya daaknu immoo baay'ee bullaa'uu hin qabu maaliif akka isa qoqqocaa daakamu ta'uu hin qabu gatii ta'eef kana mummurtee haala kanaan daakuu isaa yeroo xiqqoo sitti fudhata malee intini isaa miti kan yeroo sitti fudhatu hojjechuu isaa miti qullubbichi akkana jalaan qabanneef ammas bishaan xiqqootti cobsaa waan biraadhaaf miti. Kuni gaamma nyaatinni hojjechuu turtu kuni nama meeqa fa'aa nyaachisa? Amma kuni nama 5 amma nama 7 nyaachisa.
Qoshee furdatti bishaan xinnoon itti godha. Jinjibila isaa itti cima yeroo baay'ee Amma kanatti gaafa akkatti gootu nutti agarsiista. Maali wajjin nyaatama gaa? Biddeen kan inni ittiin nyaatamu immoo biddeen boqqolloo, biddeen adii. Biddeen boqqolloodhaan nyaatama yeroo baay'ee kan itti barame asii gaa waan hin arganneef yeroo baay'ee waan argannee nyaanna. Garuu kan inni ittiin nyaatamu biddeen adiidhaan. Kun kanumaan nuuf taa'u hojii isaa jalqabna jechaadha. Hojii masaa jalqabna kan akkasuma keessaan naqa. Dhadhaan nu barbaachisa. Kun hundumtuu itti nammachuudha. Suuraa jalqaba irratti foontu na barbaachisa jechaadha. Abidda eegan qabsiifadhee booda. Daqiiqaa meeqaafaa jetti yaadda kun amma yeroo amma bishaachuu fi daqiiqaa 10 hin fudhata. Amma foonichi xuruutti bishaatee Olingee ta'uu qaba. Namni tokko yeroo baay'ee sa'aatii ishee yookaan ishee beekuu barbaada. Hammamee ispeeshaalii namni biyya alaa jiraatu yeroo baay'ee waa hojjetanii sa'aatii kana amma kanatti yookaan daqiiqaa amma kana amma kanatti. Amma kanatti aanee immoo ashaboon itti naqadha. Ashaboo egaa ammuma mi'aa barbaaddetti itti naqatta. Garuu kun baay'ee dhagatii ta'e sanatti sinnannee yeroon hojjedhe. Mami gambaas kan jiran qabda. Kan itti naqama bakka. Dura maalitti naqxa? Qullubbii. Sana jaalladheera. Jajjabina sii ta'a gatii ta'ee fi waan ilaalan sana immoo laayikii zayitiin itti naqadhaa jechaadha. Qullubbiin itti naqadhaa jechuudha. Kun jijimbilaaf qullubbiidha. Kun baay'ata ta'eefi. Wal nyaatee bishaatee booda immoo qaariyaa keenyatti naqanna jechuudha. Dhuma irratti dhadhaa urgaadhaaf itti naqanna. Irraawwannaa jechuudha nyaata irratti. Amma kanatti aannee qaariyaa isa qopheeffannee itti naqanna jechaadha. Qaaraa qumatu itti nammachuudha? Eeyyee. Ukkaamsaa akkam bukaa? Fooliinsaa baay'ee namatti tola. Egaa ukkaamsaan keenya achi bishaataa jira. Amma itoo achi bishaatu nuun immoo maal qopheeffannaa? Maaliif ho'aasaan nyaatama qabbanaa'uun qabu gatii ta'ee fi ho'aasaan nyaatama gatii ta'eef biddeen keenya qopheeffanna jechuudha. Saanii irra godhanna. Gara jalaa amma kaa'uu barbaaddu yoo keessee gaarii ta'a jechaadha. Amma barbaadde hin ciciibsitu gatii ta'ee fi akkas goote gaafa eega isa gidduutti isa hojjenne gaafa nannu irra keessaan immoo itti qadaaddaa jechaadha. An amma fakkeenyaa fi namni keenya gatii baay'ee hin taaneef biddeenuma ija sadii duwwaan godhe irra keessatti immoo ija lama guutee ukkaamsitaa jechuudha gidduutti. Amma raawwateera. Waan hundumaa fixneerra jechuudha. Amma maalidha akka urgaa bareedaaf yookaan immoo nutti dhandhamni isaas mi'aawuf immoo maaltu nu hafa jechuudha. Dhadhaatti godhannaa jechaadha. Dhuma gaafa Dhumatti eeyyee. Amma gaa ukkaamsaan keenya gara xumuraatti fidanneerra raawwanneerra
amma maaltu nu hafa nyaachuu qofatu nu hafa jechaadha. Afaanyii keenya fuunee gara nyaataatti dhiyeeffannaa. Gaafa nyaatamu immoo akkam akka ta'e walii wajjiniin ilaallaa numa faana tura. Okay, amma gaa itti baafanna jechaadha ukkaamsaa keenya. Amma kan isa argii gootee booddee keekii fakkaata kan. Amma biddeen keenya fudhannee immoo itti qadaannee dhiyeeffannaa jechaadha. Okay. Amma kana booda maal goona jechuudha biddeen keenya irra keessatti immoo itti ukkaamsinaa jechaadha. Ukkaamsaa. Gaafa nyaatamu akkasumatti galtee nyaattaa jechaadha. Banuun barbaachisu maaliif ho'inni isaa akka keessaan baaneef ho'aama isaa nyaatama waanta ta'eef akkasumatti gashaa nyaannaa jechuudha. Yeroo nyaatanii baay'ee waan ta'eef maalii wajjinii gaariidha yeroo nyaatan itti dhugan bishaan moo aannan moo maal fayyadamee bishaan qabbanaa isinii qopheesseera. Kanaaf gaafa nyaatamu dhugaadha baay'ee gubaa. Si dafqisiisuus hin danda'a waan ittiin xaxxaragattanis. bira kaachuu qabda jechuudha. Isinii qopheesseera bishaan qabbanaan jira isumaan qabaa gara nyaata isaatti deemnaa jechaadha. Baay'ee galatamii dhugaa. Cannot wait to eat. Egaa daawwattoota ofii gara xumuraatti deemutti jirra. Akkuma argitan kana nyaati bareedaa nu hojjettee bakka keenya ukkaamsaa nu hojjettee gara xumuraatti akka itti hojjetan hundumaa nutti agarsiisteetti irraa barattaniitu jennee abdii qabna. Gara xumuraatti dhufnaa nyaachuuf jennaa mee burtee sagantaa keenya kana gara xumuraatti deemna. Dhumarratti ergaa dabarsitu yoo qabaatte waan jettu yoo qabaatte egaa xumura irratti waan hin jedhu isinis na kabajanii dhugaa jechuu fi maaliif yeroo yuutuubii banattu warri nu dura jiran yeroo dhufanii warra reefu ka'an jajjabeessanii baay'ee namatti tola. Dhugaa baay'een isin galateeffadha maaliif isin waggaa tokko lakkoofsistaniittu nuun immoo reefu jeelama. Akka kanatti wal guddisna yeroo akkasitti wal dhannee wal gaggaafannu wal jajjabeessina. Dhugaa baay'een isin galateeffadhaa dhuftanii yeroo bareedaa na wajjin dabarsitanii fi mana kootti guddaa galatooma. Egaa Oromoo view warra hordoftoota Oromoo view taatanii egaa hojiin keenya kana fakkaata akka jaallattan abdii guddaa qabna mana keessanittis hojjettanii akka yaaltan abdii guddaa qabna. Baay'een isin galateeffadhaa. Ulfaadhaa. Egaa burtee irra deddeebisee amma isin galateeffadha sagantaa keenya xumurreerra. Taliilemee umarratti waan jettu yoo qabaatte waan hafe yoo jira. Anis burtee baay'ee si galateeffadha mana keessatti affeertee nyaata bareedaa kana nu hojjettee nu agarsiisuu keetii fi daawwattoota Oromoo biitiinis kan hin jedhu Oromoo koo chaanaalii ishee saskiraaybii godhaa laayikii godhaa sheerii godhaa. Akkasitti ol jajjabeessu nun jedha. Sagantaa kana xumurutti geenyeerra nyaachuudhaaf yaadnee jirra. Nyaata bareedaa kanatti isin affeerraa kottaan nyaata.